بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نبدأ على بركة الله. Wanni irraa dubbachuuf deemnu, obboleeyyan keenya, zamana boodaa kana keessatti hedduu amaanaan baddee jirti. Waa'ee amaanaa kana ilaallaa jechuudha. Amaanaan tun Rabbii fi Rasuula biratti jabduudha. Nama qalbiinsaa imaanni keessa jiru biratti illee amaanaan jabduudha. Amaanaa waan isiin taatee mee gabaabsinee walumaan laalla. Diinni Islaamaa takka amantiin Islaamaa warra gartee hordofu kana, ummata Islaamaa kana, diinni haala bareedaa, haala gaarii irra guddisa. Amaanaan kitaaba Rabbii keessatti sadarkaa takkaa darajaa guddoo qabdi. Rabbiin Quraanatti irraa dubbate, Rasuulli Rabbii illeen hadiisatti ni dubbate. Ammallee akka tiiffannuu Rabbiin Quraana keessatti amaanaa tana nuti nu ajaje. Amaanaan waa maallaqa qofa gartee namni si bira kaayessanii mii, takkaa horii, takkaa meeshaa dahaba haa ta'u, maallaqa haa ta'u, kana qofaa mi. Amaanaan hiikkaan amaanaa kanarra bal'aadha jechuudha. Ilma namaa kanaa wallaale malee amaanaan hiikkaan sii hedduu guddaadha jechuudha ma'anaan sii. Rabbiin Quraana keessatti hogguu irraa dubbatu maal jedha? فإن أمن بعضكم بعضا, yoo gariin keessan garii amanee takkaa wal amantan, فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه. Waan wal amantan san deebisaa jaa jechuudha. Walin khadda'inaa, walin ganinaa, bilaashitti horii walin nyaatinaa. فليؤد الذي اؤتمن أمانته. Yaa nama gartee amaanaan bira jiru, Rabbii waan siin ja'u, amaanaa namaa galchii. وليتق الله ربه, Rabbii isaa haa sodaatuu ja'a. Amaanaan sirrii namni si bira kaayyate haasawalleen amaanaa. Waan namni nimin siin jee achumaan laha galuu qabdaa jechuudha, qabri galuu qabdaa. Haasawa namaa, mistirii namni si bira kaayyate iccitii baastee namaaf odeessuu hin qabdu, obboleettii Islaamaa. Amaanaadha kunilleen. وليتق الله ربه, Rabbii isaa haa sodaatu takkaa Rabbiisii haa sodaattu ja'a. Ammallee Rabbiin hogguu ummata mu'minaa ajaju maal jaa Qur'aana isaa keessatti? إن الله يأمركم, Rabbiin isin ajaja, أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Abbootiidhaaf amaanaa galchaa, abbootiidhaaf amaanaa galchaa. Waan isin bira jiru amaanaa galchaa abbootiidhaaf jaa Rabbiin ajaja. Amaanaa namaa hin nyaatinaa, maallaqa namaa amaanaa isin bira kaayatan hin nyaatinaa. Waan namni sirritti sitti hime deemteen odeessin. Meeshaa namaa amaanaa hin jijjiirin, huccuu haa ta'u, meeshaa haa ta'u, amaanaa namaa hin jijjiirinaa. Waan namni si bira kaayate akkasumas si biraa guutuu odoon ittiin idaane, odoo irraan hir'isne si biraa fudhachuu qaba amaanaa. Rabbiin waan jiru ammallee maal jee? Ergamoota isaa, gabroottan isaa Rabbiin ajaja. Rabbiin gabroottan isaa ni ajaja. يا أيها الذين آمنوا, yaa warra qalbiidhaan amantan, yaa warra qalbiidhaan amantan, iimaanni arraba qofarratti hin gabaabbatin. Warra gartee mormaa ol amaneemi ka Rabbiin Quraana dubbisu, warra qalbiidhaan amane. Namni lama, gariin mormaa ol amane Rabbitti, gariin diin Islaamaa kana mormaa ol dhugoomse, kaan qaamaa qalbiin fudhatee itti dalagaa. Kana addunyaa fi aakiratti illee milkaa'uuf taa'u. Rabbi maal jedha? يا أيها الذين آمنوا, yaa warra qalbiidhaan amantan jaa Rabbiin laal, yaa warra qalbiidhaan amantan. Iimaanni arraba qofa irratti hin gabaabbatin. Maal jeere? Laa takuunu Allaha warrasuula, Rabbii fi rasuula khiyaanaa irratti hin dalaginaa. Rabbii fi rasuula khiyaanaa irratti hin dalaginaa. Watakuunu amaanaatikum, amaanaa keessanillee hin ganinaa, amaanaa keessanillee hin balleeysinaa, amaanaa Rabbii hin balleeysinaa, amaanaa ergamaa Rabbii Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam amaanaa isaa hin balleeysinaa, amaanaa fiillee hin balleeysinaa, amaanaa namaa jechuudha. Akkana jaa Rabbiin waan tun ta'lamuun qabeeytan. Rabbiin duuba ammallee mallattoo guddoo godhe, mallattoo guddoo ilmi namaa iimaana ni qabaa nama amaanaa namaa tiisee jechuudha. Miciyyoon tun iimaana qabdi. Gurbaan kun iimaana qaba. Gurbaan kun nama Rabbiiti. Intalli tun nama Rabbiiti jechuun yoo amaanaa namaa jabeessanii jechuudha. Namni amaanaa namaa nyaatu, namni amaanaa namaa taphatu, namni amaanaa namaa jijjiiru, namni waan bira kaayan hin argu jedhu kuni amaneensaa jechuun islaamummaan isaa nama shakkisiisaa jechuudha. Rabbi waan jedhu: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. صفة أمة مؤمنة راقود بد ملكة أمة مؤمنة راقود بد ربهم والذين هم سانجي لأماناتهم أمانة ثاني وعهدهم باللم ثاني راعون والرقوت جيلان ورا أمانة في باللم قوت ربي نهابون يجو amaanaan hedduu amaanaa namaa taphannaan, amaanaa namaa balleessinaan Rabbiin keessa si balleessaa jechuudha. Ilmi namaa irraa if eeguu qaba. Amaanaa namaa jabeessu. Nama falfalaadha namni amaanaa namaa nyaatu. Nama badaadha namni amaanaa namaa jijjiiru. Namaa miiqon jechuudha, nama badaadha. Kanaaf Rabbiin waan jiru subhaanahu wa ta'aalaa والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون ور أمانا نما جبيس جئت دبتيج تيسو أهدي اللي تيسو جا. أما اللي بلين إسلاما إسلام ما غيتك أمانان صدركا إرى أولي كبديج صدركا إرى أولي كبدي. ربي وان جو jabeenya fiirraa gaaraa fi samiidhaan dachiidhaan amaanaa tana nurraa baadhadhaa jeen irra fideeti baadhadhaa jennaan didan. Gaarinis amaanaa baadhachuu didee, dachiillee ni diddee, deebi ammallee samiillee ni diddee, amaanaan dandayu jaala diddaami. Amma Rabbi qaalii Rabbi takka amrii Rabbii ajaja Rabbii diduudhaami sodaa qaban. Amaanaan kun maali ka Rabbiin gaaraa fi dachii fi samii irra fide jennaan amaanaa diini. Diin kana baadhadhaa jeen, tawxiida laa ilaaha illa Allah baadhadhaa, salaataas baadhadhaa, soomana kana jechuudha. Didduu sun ta'in, diddaa dura dhaabbannaa osoo ta'in itti kasaarraa yoo baadhanne, yaa Rabbi waan kana numaa achitti itti barbaadi malee, yaa Rabbi nuti amaanaa tana baadhachuu hin dandeenyu jaan. Quraanatti waan jiru Rabbiin: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. رب سمي في دتي في غار الرام في ديجا أمانة نرى باتتا جي. ربين يا ربي وان خنا باتني بكان غيون دندنيون، amaanaa kana ni balleeysinaa, ni sodaanna, yaa Rabbii keenya nurran kaayin jaanii ifirraa Rabbitti himatanii jaan. فأبين أن يحملنها baadhachuu sodaatan، وأشفقن منها إرى صداتا نددا إرى صداتا، وحملها الإنسان المن ما نبادته إنه كان ظلوما المن ما ظالم جي ميتا لا جي إثميدا مالي. Amaanaa gaaraa fi samii fi dachiin diddee ilmi namaa jala seenee baadhatee jaan. Jahuulan wallaalaa ta'uu isaadhaaf jechuudha. Amrii tana, amrii amaanaadhaa booddeessi ilmi namaan beeku. Yoo amaanaa tana balleesse waan Rabbiin si godhuuf ta'u hin beeku jechuudha. Rabbiin keessa namaa balleessaa jaan nama amaanaa namaa nyaata. Nama amaanaa namaa jijjiiru, nama amaanaa namaa taphatu, amaanaa waa hedduu irraa dubbachuuf teenya. فيا لها من آية عظيمة تبين خطورة الأمر وعظم المسؤولية. Itti gaafatamummaa guddaa jira ilma namaa kanarra. Hunooraal gaaraa fi dachii fi samiin, yaa Rabbi, ni sodaanna amaanaa baadhachuu, yaa Rabbi, nurraan kaayin ja'anii jalaa didanii ilmi namaa baadhate. Ilmi namaa maa baadhate jennaani, wallaalummaa isaarraayi. Ilmi namaa wallaalummaa isaa ifitti hin beeku, zaalima ta'uu ifitti hin beeku jechuudha. Ammallee ergamaan Rabbii waan ja'u, nama dhiigatti obaase aannan obaasii jira. Hadiisa keessatti nama dhiigatti obaase aannan obaasii jira. Maal jaa ergamaan Rabbii? أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. أد الأمانة إلى من ائتمنك. Yaa gurbaa, yaa intal, jaaba Rabbiin, rasuulii Rabbii, waan si amananii si bira kaayan addi galchi jeelaan. Yaa gurbaa, amaanaa namaa galchi. Atiis amaanaa namaa galchi. Yaa intala islaamaa, amaanaa namaa galchi. ولا تخن من خانك. Nama amaanaa keessa duraa balleeyse, ati amaanaa isaa duraan balleeysin. Akka isaan ta'in jechuudha, akka isiidhaan tahin. أد الأمانة إلى من ائتمنك. Nama si amane amaanaa isaa galchiif. Siihu amanani, nama Rabbiif fakkaata, nama amaanaa nyaatuun fakkaatu, ولكن ati nama amaanaa balleeysu. Hadiisni rasuulaa kun sirratti ni hiikamin jechuudha. أد الأمانة إلى من ائتمنك. Nama si amane amaanaa maallaqaa galchi, amaanaa uffataa galchi, amaanaa dahabaa galchi, amaanaa meeshaa ollaan xixiqqaa olirraa fuudhu kunilleen nilmeen si biratti hafuu hin qabu jechuudha. Amaanaadha. Nilmeen si biratti hafuu hin qabuu jaa. Anas odeyseeti rasuula Rabbii irraa waan ta'e jaan. Anas waan ta'e ergamaan Rabbii: لا إيمان لمن لا أمانة ولا دين لمن لا عهد له. Bakka horiin oolle faltii barbaaduudha. Bakka horiin hin oolle faltii barbaadu. Nama gartee amaanaan biran jirre, nama gartee amaanaan bira, nama amaanaan qabne imaana biratti hin barbaadin. Bakka horiin hin oolle faltiin barbaadan. Nama amaanaan jabeeysine imaana kabajattee imaana biratti hin barbaadin, islaamummaa biratti hin barbaadin. Nama amaana kabaju, nama meeshaa namaa jijjiiru, nama meeshaa namaa fudhateen agarre jiru, nama dahaba namaa dhoorkatu, nama maallaqa namaa dhoorkatu, nama kana biratti islaamummaan barbaadinaa jaa rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. ولا دين لمن لا عهد له. Nama ahadiin guunne diinumaa hin qabu jee. Namni ahadiin guunne, namni baallama namaan guutiin, baallama namaa seenee, baallama halaal, baallamni lama, ahadii halaalii fi ahadii haraamii jira, baallama haraamii fi baallama halaalii jira jechuudha. Baallama halaal guutii akkana akkisi yaanat rasuulli Rabbii nu gorsee. Takkaa odoo hadiisa kana odoon dubbatiin achiin ka'uwi. Hadiisa keessatti yeroo hunda hadiisa rasuulaa keessaa kanan dhaban jaan. Nama gorsee gorseeti boodarra hadiisa kana fida. Hadiisa kana keessa buusuma isaa keessatti rasuulli Rabbii hin dhiisuu jaan. لا إيمان لمن لا أمانة له. Nama amaanaa namaan jabeessine iimaana biratti hin barbaadina. ولا دين لمن لا عهد له. Nama ammallee gartee ahadiin guunne diin biratti hin barbaadina jaa ergamaan Rabbii. Gorsa isaa keessa hunda hadiisa kanan dhiisuu jee Anas رضي الله عنه. Akkana obboleeyyan, amaanaa namaa jabeessuu qabna. Amaanaa namaa jabeessuun nurra jira. Amaanaan jabduudha. Nama Rabbiin keessa balleesseetu amaanaa namaa balleessaa jechuudha. Duuba amaanaan guddoon akka reefu tana dubbanne amaanaa diini ka Rabbiin samii fi dachii fi gaaraan dharraa baadhadhaa jennaan sodaatanii Rabbi irra didanii jechuu amaanaa tana. Amaanaan guddoon amaanaa diini. Ulamaa'in Islaamaa afaan tokkoon Rabbiin bakka kanatti wanni inni itti fedhe innaa caradna al-amaanata cala samaawaati wal ard. Wanni Rabbiin samiif dachii irra fide san gaara irra fide san diini jechuudha. Afaan tokkoon akkana jedhanii fassariin jechuudha. Salaataa fi hajjii fi soomanaa fi zakaadha. Amaanaan jabduun kanaa jechuudha. Nama amaanaa kaan eegeettee waan eeydu hin jiru jechuudha. Namni amaanaa Rabbii hin tiisine jechuudha. Salaata shanan hin tiisine waan biraa maal tiisaa? Mee namni salaata hin qabne amaanaa Rabbii diige, amaanaa Rasuulaa diige, mee gaa amaanaa kam tiisaa jechuudha. Ka Rasuulli Rabbii salaata kanarraa dubbatu waan jee jaan. Firaasha du'aa irratti as-salaat as-salaat wamaa malakat aymaanukum, yaa ummata kiyya salaata jabeeysa, yaa ummata kiyya salaata jabeeysa, gabrootan keessaniifillee tola oola akkana jee firaasha du'aa irratti salaata dhaame Rasuulli Rabbi. Kanaaf amaanaan guddoon amaanaa tawxiidaati. Amaanaa laa ilaaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Amaanaan guddoon tanaa jechuudha. Amaanaa tana jabeessuu qaba ilmi namaa. Rabbii gadi waan takka yaammachuu dhabu. Namni muslimaa Rabbii gadi waan takka hin yaammatu. Awliyaa hin yaammatu. Malaa'ikaa hin yaammatu. Anbiyaa hin yaammatu. Hattaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isallee hin yaammatan. Ni jaalatan malee. Dura du'an. Horii keenyaa fi ilmaan keenyaanii Nabi Muhammad fidaa goonaa jechuudha. Laakiin hin gabbaran, na furi, na dhaqqabi waan akkanaan jaaniin. Malaa'ikaa hin yaammatu. Amaanaan guddaan kana namni bakka kana duraa bade jechuudha eeggadhaa. Haadhoon ibaadaadhaa. Rabbiin ibaadaa kee wanni ilaalu tawxiida kee ilaala dura. Namni yoo tawxiidni isaa duraa bade khalaas Rabbiin haajaan qabu salaata keetirraa. Soomana keetirraa haajaan qabu Rabbiin. Zakaa keetirraa haajaan qabu Rabbiin. Hajjii keetirraa illee haajaan qabu Rabbiin. Dura laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jechi kun qalbii kee keessatti wal qixxaa'uu qabaa jechuudha. Kana amaanaan guddoon kana. وإن الشرك به سبحانه أعظم الظلم وأشد الخيانة. Rabbitti waa ida'uun, Rabbii waliin waa yaammachuun khiyaanaa gurguddaa, nama khiyaanaa guddaa Rabbii irratti dalagee jechuudha. Zulmii guddoo diinfii irratti dalagee ifillee balleessee jechuudha. Namni shirkii dalage, namni mana awliyaa bule, namni awliyaa yaammate, Abdulqaadir yaammate, Abaadir yaammatan, Sheekh Hussein yaammatan, namuu awliyaa qofa qabaa jechuudha. Namni kun yaammate khiyaanaa guddaa diinsaa keessa fide jechuudha. Khiyaanaa guddaa dalaguudha jechuudha. Ganama Abdulqaadiri, magriiba mistijaabi, aw jimjim samiin dhaabbatu, aw bar samiin dhaabbatu, aw jimjim dachiin dhaabbatu jedhanii akkanatti dalagaa Rabbii keessa seenee ilmi namaa wallaalaan waa hedduu ifirraa diigu jira jechuudha. Iimaana fi taphachuu, Islaamummaa fi taphachuu jechuudha. If eeguu qaba ilmi namaa. Ammallee wanni jennu amaanaan waa meeshaa fi maallaqaa fi dahaba qofaa miti. Amaanaan wuduuni mataan isaa amaana. Bad godhanii sodaachisuu hin ta'in, amaanaan wuduuni mataan isaa akka ergamaan Rabbii waddaadatti wadda'achuun wusseeffatuun amaana. Amma namni garii harka takka sadii dhiitee harka kaan lama dhiite hin beeytu hanga dhiite. Miila tokko sadii dhiitee miila kaan lama dhiite jechuudha. Mirgarraan eegaltee bitaan eegaltee hin beektu, amaanaa balleessuudha kunillee. Wuduuni amaanaa. والغسل من الجنابة أمانة. جنابة راقامة dhiqachuun amaana. Dubartiin hogguu xahaaraa irraa dhaabbate dhiqachuun amaana. Amaanaadha. Hogguu sirraa dhaabbate wanni baatitti ofirratti agartu san hogguu sirraa dhaabbate kaatee dhiqattee fuula Rabbii dhaabbachuun amaana. Gariin eeguma irraa dhaabbatee irraa goggogee bishaan adii agartee booda a'aa wiliidha. Guyyaa 7 silaa agartee iraftii ka argatte gubbatti guyyaa 3 faa guyyaa 2 faa idaatee jechuudha. Boqonnaa achi siifatti. Silaa irraa dhaabbate xaaharatte milikkata jakka irraa dhaabbate kaatee dhiqachuu dhiistee salaanni meeqa dabraa jechuudha. Amaanaa balleessu. Amaanaa Nabi Muhammad balleessu. Amaanaa Rabbii balleessu. Amaanaa diin Islaamaa balleessu. Allaama al-ghuyuub Rabbii waan fagoo beeku immoo suma beekaa jechuudha. Janaabaa irraa dhiqachuun amaanaa. Salaanni mataan isaa amaanaa. Zakaan amaanaadha. Horii kana Rabbiin amaanaa si bira kaa'e. Wanni qabdee irra goggoytuuf hin jiru. Baasi haqa miskiinaa keessa jira. Miskiina afaan hin qabin. Miskiina afaan hin qabin keessaa baasi miskiinaa kanni horii miskiinaa. Amaanaadha. Rabbiin horii kana amaanaa si bira kaa'e. Irraa baasi immoo. Soomanni amaanaa. Zakaan amaanaa. Hajjiin amaanaa obboleeyyan kiyya. Amaanaan waa hedduudha. Kana qofa irratti hin gabaabbattu. Dhugaa dubbachuun amaanaadha. Dhugaa dubbachuun namaa wajjin, jaartii fi wajjin dhugaa dubbachuu, ollaa wajjin dhugaa dubbachuu, hawaasa waliigalaa wajjin dhugaa dubbachuun dhugaan namaa waliin deemuun amaana. Ahdii guutuun amaana. Toltuu dalaguun amaana. Rahima mixxanfachuun amaana Rasuula Rabbiitti dhaamee amaanaa sirra kaaye. Morma kee irra jira jechuun amaanaatti hin taphatin. Rahima maxxanfachuun amaana. Yoo rahima maxxanfatin hoo amaanaa balleessite. Amaanaa balleessite jechuudha. Amaanaa Rabbiin sirra kaaye mormarra si kaaye bakkaan hin geenye rahima maxxanfachuu dhabuudhaan jechuudha. Akka Jarjaruu dhabuun, obsa qabaachuun, obsi kee waa hundarra guddachuun amaana. Irra namni guwaa si godhe, namni guwaa si godhe irra dabruun arjummaan amaanaadha. Namni harkisaa karaa khayriirra diriirsuu qaba. Boorsaa kee keessaa maallaqa fuutee karaa Rabbii irra kennuu qabda amaanaa kunillee. Sabriin amaanaa, obsi amaanaa. Hogguu musiibaan sirra buute. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Allahumma ajirnii fi musiibatii wa akhlif lii minhaa wa akhlif lii khayran minhaa. Wa akhlif lii khayran minhaa. Amaanaadha kunillee musiibaan hogguu sirra buute if wallaaltee waan agarte afaaniin jettee karaa agarte fiiguudhaami. Sabr. Innamaa yuwaffa assaabiruuna ajrahum bighayri hisaab. Amaanaan waa hedduudha. Alhayaa qaanfachuun amaana. Nama guddaa irraa qaanfachuu, nama arriin waraante irraa qaanfachuu, ulamaa'ii islaamaa irraa qaanfachuu, Du'aata warra karaa Rabbiidhaan nama yaamerraa qaanfachuun asirratti eega gartee bakka qaanyii kana dhufe waaniin dhalaaf dabarsu jira jechuudha. Asirratti gorsa gabaabaan qaba. Waa'ee qaanfachuu kana irratti jechuudha. Miciyyoon takka odoo deemtuu ja'an huccuu isiin deemtuun irraa bu'e. Dhiirti tokko huccuu san fuudhanii mana fidaniif. Wallaahi huccuma gartee dhiirti alagaa harka qabattee hin uffatu jettee jechuudha. Abadan. Wallaahi maasha Allah. Yaa intala Islaamaa waa si dhalanii wallaahi. Haadha abbaan sii waa isii dhalanii wallaahi. Dhalan ilmoo akkanaa dhaluudha wallaahi. Huccuma dhiirti gartee Dhiirti alagaadhaa harka qabatte huccuu qaaman na aanu kana abadan hin uffadhu jette jechuudha. Irraa fuutee mana keessa jala. Maaliif hin uffanne? Harka alagaa qabe jechuudha. Harka dhiira alagaa tuqe huccuu kana. Kanaaf hin feenewi. Laala. Dhalaan Islaamaa ta'a akkanaa jira. Dhalaan hundi akkana ta'uu qabdi. Dhalaan Islaamaa hundi alhayaa. Alhayaa'u min arrijaali hasan. Waa qaanfachuu, waa salfachuun dhiirarraa bareedduudha. Ammoo akkaan dhalaarraa bareedaa jechuudha. Dubrarraa akkaan bareeda. Wanni dubra bareedu kireema gartee faranjiin dalaydee fiddee kana isiin fuulaan if bocalte kanaa miti. Kireemaa miti. Qibaatii adda addaa miti. Wanni si bareechaa yaa obboleettii Islaamaa alhayaa qaanfachuudha jechuudha. Qaanfachuu keessaa haasawa guddachuu dhabuudha. Dubartiin Islaamaa dhiira alagaa wajjin, dubartiin Islaamaa dhiira alagaa wajjin haasawa guddachuu dhabu. Haasawni ni isaan jidduu hin jiru jechuudha. Gaaf tokkoon ani gurbaa tokkoon maal wal biraa gootanii jee miciyyoo tana ni arrabsee miilaan na biratti uf jechuun hin dadhabee jechuudha. Arraba guddaa irra kaaye. Arraba guddaa irra kaaye jechuudha. Wallaahi dubbiin san na yaachiste jechuudha. Amma asirra dubbachuu illee hin feene. Hin feene maaltu akkana godhe jechuun isii akkana if godhe. Jala deemtee niqaa malee jala deemuudhaan akkana if goote jechuudha. Al-hayaa, hayaa qabaachuun, waa qaanfachuun, salfachuun, if guddisuun amaanadha mataa isaa. Ati nama tokko islaamummaa isaatiif ati kaatee intala islaamaa takka obboleettii godhachuun amaana. Innama almu'minuuna ikhwa. Kana booda gaa wahii jira jechuudha. Kijibni amaanaa diiguudha jechuudha. Namni kijibu nama amaanaa Rabbii fi Rasuulaa fi ummata mu'minaa diigee jaan. Kijibni amaanaa diiguudha. Nama ganuudha ammallee. Wal ghishu, bitii fi gurgura keessatti nama ganuulleen khiyaanaa jaama. Khiyaanatun hogguu bituuf deemtu maallaqa cicciramaa walakkaa keessaan fuune hunda dhooysitee maallaqa keessatti waa bitachuun khiyaanatun lillaahi walirrasuul walilmu'miniina, Rabbii fi Rasuulaa fi ummata mu'minaa irratti khiyaanaa dalagee jechuudha. Maaliif maallaqa cicciramaa maallaqa keessa keessaa meeshaa aybii qabdu, meeshaa rakkina qabu akkamitti odoon dubbanne gurgurtaa? Yaa naggaadee Islaamaa, kasaaraa guddaa si eeggata jechuudha. Yaa naggaadee Islaamaa, kasaaraa guddaa si eeggata. Tayyib. Bitii gurgura kana keessatti jechuudha. Meeshaa aybii qabdu, meeshaa rakkina qabu, meeshaa duruu meeshaan keessaa bade kana himtu malee nama gurguruullee khiyaanaa jaama, nama ganu jaama, horii namaa bilaashin nyaachuu jaama, haqa namaa taphachuu jaama jechuudha. Walqaxiicatu, rahima muruun khiyaanaadha. Rahima muruun khiyaana. Namni rahima mure Rabbi biratti murame. Namni rahima mure Rabbi biratti illee murame. Wallaalummaan, doomummaan khiyaana. Rabbiin baradhu siin jee, Rasuulli Rabbii baradhu siin jee. Namni barachuu dhiisee wallaalummaan taa'u akka nama khiyaanaa maali amaanaa balleesseeti. Egaa maaliif beeka amaanaa tanaa yoo barate malee? Bar nama barateetu amaanaa tana eeggata jechuudha. Wallaalaa fi wallaaltuun maal irraa beekan? Ilmii Islaamaa irraa agabuu taa'u jiranii ummanni kun warra garteef balleesse jechuudha. Khiyaana. Wakadha al-kabaa'ir. Dilii gurguddoo dalaguulleen khiyaana. Zinaa dalaguun khiyaana. Zinaa dalaguun khiyaana. Harka dhiira fuudhuun khiyaanaadha. Waa ganu, bakka jaartiin jirretti dhiiraa wajjin haasawa dheereysuu kokofluun khiyaanaadha. Khiyaana lillaah walizawj. Jaarsatti illee khiyaanaa dalaguu. Bakka waan jaartiin feene isa duubaa dalaguun khiyaana. Khiyaanaadha jechuudha. Muuziqaa caqasuun khiyaana. Rabbii waan jedhu: inna as wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula. Gura Rabbiin sii kanne kana waan silaa Qur'aanaan caqastu muuziqaan caqaste, waan nama hamachuudhaan caqaste, waan silaa gartee Qur'aanaan caqastu hadiisaan caqastu waan biraatiin gurra kee fayyadamu jirta. Nama gartee khiyaanaa dalagee jechuudha, amaanaa balleessite. Diliin gurguddoon akkana. Macsiyaan akkana. Nama ajjeesuulleen khiyaana. Zinaan khiyaanaadha. Sihrii nama dalaguulleen khiyaana. Nama ganu jaama. Warra waa raagu, warra dhagaa naqu, warra cirracha naqu, warra libaanata buusu, warra daawwitii nama dura qabee waa dudubbatu, waa hihimu kana bira dhaquun khiyaana. Ifitti taphachuudha. Diinfii taphachuudha jechuudha. As-sariqa, hattummaan khiyaanaadha. Rabbitti khiyaanaa dalagu, ilma namaa irratti illee ilma namaa illee ganu, horii namaa bilaashin nyaachu, hattummaan khiyaana. Sababaan malee waan arganaa ta'uun khiyaana. Nama hamachuun khiyaana. Nama hamachuun dhoorkaadha. Kaafira illee hin himatan. Hin hamatan. Kaafira kaafiraan hamatan. Khiyaanaadha jechuudha. Nama walitti diruun khiyaana. Nama walitti diruun jidduu namaa faradaan nama jidduu deemuun khiyaanatun lillah wa lirasuulihi. Rabbii fi rasuula khiyaanaa godhu. Laal. Wal buutaan cubbuu namarra kaayulleen khiyaana. Nama ganuudha jaama. Namatti hiikkii dalaguun waanyoolleen khiyaana. Waa hedduu jira khiyaanaa waa kana qofaa mi'a jechuudha. Khiyaanaan waa kana qofaa miti. Waa hedduu jira. Waan jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا جاء. Qaamni kee guutuun amaanaadha. Yaa intala Islaamaa, sam'iin dhagaytiin kee amaana. Gurri kee amaana. Ijji kee amaana. Qalbiin kee amaana. Arrabni kee amaana. Amaanaa kanatti hin taphatin. Tiisi. Gurra kee haraam irraa tiisi. Muuziqaa irraa tiisi. Rabbiin warra muuziqaa kana guyyaa qiyaamaadhaa rasaasa beeytee sibiila beeytee malaa'ikaan gurra lachuun dheeyxee jechuudha. Warra muuziqaati. Warra kinatii. Warra kinatii kana gurra lachuutti sibiila beeytee itti naqee jechuudha. Azaabni warra muuziqaa illeen adda. Muuziqaan qalbii namaa goggeessa. Muuziqaan salaataa fi zikrii Rabbii irraa nama fageessa. Muuziqaan haraami fi kitaabillaa kitaaba Rabbii keessatti haraami. Afaan fedhe jechuudha. Muuziqaa fedhe ka'aatiin, afaan Soomaaleetiin, afaan Oromootiin, afaan Amaaraatiin kulli muuziqaa haraami jechuudha. Muuziqaan haraami. Kanaafuu kaaseta muuziqaa san gara muhaadaraa jijjiiradhu jechuudha. Rabbii waan jedhu إن السمع والبصر والفؤاد yaa intala Islaamaa dhageettii keetirraa, ija keetirraa, qalbii keetirraa gaafatamtaa jee guyyaa qiyaamaadhaa jechuudha. Qalbiidhaan maal yaadda? Ijaan maal daawwatta? Gurraan maal caqastaa? Dhageettii kee kun maal dalagu jira? Dhageettiidhaan maal dalagu jirta jechuudha. Gurri kee maal dhagaye? Halaali moo haraami? Arrabni kee hoo? Horiin kee hoo? Kulluhaa amaana, amaanaadha jechuudha. Jaarsaa jaartii jidduu hariiroon jirtulleen amaana. Jaartilleen waan jaartiin hin feene isii duubaa dhalaa wajji koflu. Gariin jaarsaa amaanaas hin beeku, Rabbiis hin beeku, waa takka hin beeku jechuudha. Gariin jaarsaa hogguu isii biraa fagaate isii biran nama gaarii fakkaata, isii biraa immoo hogguu deeme dhalaa harka fuudha, dhalaa keessa oola, dhalaa wajji kafla, dhalaa wajji taphata, safaaxaa dhalaa wajji godha, waan silaa Rabbiin jibbuuf waan isiin jibbitu hundi isii duubaa dalaga. Haadha khaa'in, khaa'ina jechuudha. Khaa'ina amaanaa diigee jira jechuudha. Amaanatun bayna zawjayn wa afraadi al-usra. Amaanadha. Akkasumatti isiillee yoo jaarsi biran jiraanne, yoo ijji jaarsaa isiin agarre, ijji Rabbii isii agarti jechuudha. Ijji Rabbii tan rafne isii agarti jechuudha. Qaamni sii guutuun amaanaadha. Ijji sii amaanaadha. Gurri siilleen amaanaa. Haasawni isiin haasawtullee amma faa taatu namni beeytaa Rabbii sodaatee waa garii illee eeguu qabaa jechuudha. Moobaayilaa jira. Amma dhalaa hedduu agarra. Yaa khasaaraa isii. Footoon sii kaameeraa moobaayilaa keessa jira jechuudha. Achi ijoolleen deemti. Sagalee sii achi waraaban. Footoo sii achi naqanii jechuudha. Nillee waan jechuu dandeessu. Ragaa qabatamaan deemanii jechuudha. Yaa dhalaa Islaamaa if eeguu qabdi. Dhalaan Islaamaa if eeguu qabdi. Amma meeshaan amma dhufte kuni meeshaa khasaaraa, meeshaa bultii namaa diigu. Kanaa dhufe jechuudha. Kaameeraa moobaayilli kaameeraa qabu kuni moobaayila kasaaraa, moobaayila gartee waan hamtuun keessa dalagamu jechuudha. Footoon dhalaadhaa achi keessatti argama. Akkami ka'uu dandeessa achi keessatti? Maaliif gurbaan kun kaasan? Maa huwa sabab? Sababni maali? Maali sababni? Wallaahi kasaaraa guddaa obboleeyyan kiyya. Dhalaan bakka kana eeguu qabdi. Walaa haasawallee kiisha keessa kaa'ee itti baneeti bakka waraabbii san itti banee wajji haasawa. Amma tun hin beeytu, gurra bantee afaan bantee wajjin kofalti, waan agartee wajjin haasawti. Takkaa jaartii namaa taati nikaa namaa qabdi, takkaa jaartiin qabdu namaatu gartee isii ganaa kadhachuuf deema, nama bultii dhaabuuf deemu isiin hin beeytu mirqaan ta'e dhiiraa garraan gurri baname afaan bantee kunoo hatta hamma laagaan sii mul'atu kofalti. Gurbaan ammoo kuni shayxaana waraabu jira jechuudha. Waraabamte jechuudha sagaleen sii moobaayila keessa waraabamee jira jechuudha. Akkanan goone yoo jaaniin yoom ani moo maarree onoo irra qabsisanii irra kaanii jechuudha. Laala kanaafuu kanuma rabbillee sodaatan meeshaa amma dhufte kana ofirraa eeguudha jechuudha. Hin amanin nam tokko. Nam tokko hin amanin jechuudha. Moobaayilli kun badaadha, bultiillee diigaa jechuudha. Footoon dhalaa moobaayila keessaa maal godhi? Footoon dhalaadhaa moobaayila keessaa maal godhi? Kaameeraa moobaayilaa keessaa maal gooti jechuudha. Dalagaa maaltu keessa jira? Jaartiin taane, obboleettiin taane, haadhan taane, haboon taane, adaadaan taane maali? Maaliif seente achi keessa? Dalagaa maal qabdi dhalaan moobaayila keessaa? Akkana seene jechuudha. الأولاد أمانة في عنق الآباء والأمهات. Joolleen teeysan amaanaadha rabbiin mormarra isin kaa'e jechuudha. يجب أن يحرصوا على تربيتهم وتنشئتهم تنشئة سليمة وصيانتهم عن قرناء السوء. Joolleen teeysan amaanaadha. Joollee tarbiyaa islaamaa irra guddisuu, joollee diin rabbii barsiisuu, joollee kitaaba rabbii qur'aana barsiisuu, salaata barsiisuu kana jechuudha. Amaanaadha. يا أيها الذين آمنوا، يا ور قلبي لا من تنجا ربين، قوا أنفسكم وأهليكم نارا، قوا أنفسكم وأهليكم نارا. إسني في ور قيسا فاميلي تنا إبدرا كيسا جا ربين سبحانه وتعالى. أكيد أوجان مجاهد فان لا تتركوهم حتى تأكلهم النار. Odoo laaltanii gartanii ilmaan keessanii ibiddii hin gubin isin duratti guyyaa qiyaamaadha. لا تتركوهم حتى تأكلهم النار. Odoo laaltanii ija keessanii ilmaan guddisaa isaanii irratti mashaqqaan isinif buutee zaallagaafiin isinif buute kana odoo laaltanii ilmaan keessan ibiddichi hin taphatin, ibiddi rabbii isin duraan gubin. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Akkana jaa rabbiin, ibidda guddaa sanirraa tiisaa ilmaan keeysan. Rabbiin qabbana duraatii isaan jenne, oo'a duraatii isaan jenne, beela duraatii isaan jenne, dhukkuba duraatii isaan jenne, ibidda rabbii guddaa سبحانه وتعالى, ibidda rabbii guddaa sanirraa tiisaa. Ija ijoollee keessanii tiisa, gurra isaanii tiisa, arraba isaanii tiisa. Ijoollee saaliha gaggaarii bareedduu diin qabdu geelee godhaaf ijoollee dubaraatiif, ijoollee dhiiraatiif illee. Arraan tana eenyu bira oolti ijoolleen dubraa? Eenyu wajji oolti jechuu geeni jechuudha. Akki jawjaan Usmaan bin Affaan: ودت الزانية لو زنى النساء كلهن. Isiin gartee hamtuu dalaydu ganda keessa deemtee qalaw qalaw iimaan qalaw qalaw tun iimaan labbi labbiin tun ganda keessa deemtee hamtuu dalaydu odoo dhalaan cufti gartee akka isii taate ifii badde gaa ifii xirooteemi ifii sammuumi warrallee tortorsee jechuu akkas si gootuu feeti jechuu akkas akka akkasii jiru. ودت الزانية لو زنى النساء كلهن. Odoo dhalaan hundi zinaa dalaganii, odoo dhalaan hundi bocolamanii, odoo dhalaan hundi waan fedhan laaqqatanii akka isii ta'an kana jaalatti. Kanaafuu ijoollee waliin deemtan geelee ifirraa eege jechuudha. Geeleen summiidha, geeleen ibidda, geeleen ibidda jahannam, geeleen summii hamtuudha jechuudha. Namni beeytaa, dhiirallee beeytaa, namni kuma namaa dhufee ni shakkan. Tana ejjituu deddeemtuu namni tokkollee ni shakku jechuudha. Deeraa seenteeti dhalaa naamusaan teessu gurratti waa haasastee waswaastee manaa baastee mana dhiiraa geesse jechuudha. If eeguudha qaba ilmi namaa. If eeguu qaba. Kanaafuu abbootiin ijoollee isaanii diin islaamaa barsiisuu. Ijoollee dubraa diin islaamaa barsiisuu. Har'a saniimi. Har'a ijoolleen teenya ijoolleen dubraatii 12 qaraatee umaatti biraa hin qara'in jechuudhaami hamtuullee waan jennu bakka dhiiraa fi dhalaa walitti hin laaqamne iskuula akkasi seentee yoo dhalaan baratte waa humaan qabu diin islaamaa niyyaa diin islaamaa khaddamuudhaan jechuudha. Wanni qaraatu diin islaamaa khaddamu, ummata islaamaa khaddamu, ummata kee khaddamu, hawaasa kee ka islaamaa khaddamu. Kanaaf qaraata jechuudha. Kanaaf har'a akkasiimi. Qoonquma ijoollee irraa eeggatanuu rabbi namaa nama abdachiisinii gariin namaa intalti isaa qaraatee fi intalti isaa 12 qabxii 4 fiddee A8 tarristeeti mudiira baankii takka qaramtee takka achitti ramadamtee akkana je'eeti abdii qabaa jechuudha. Biddeenuma ijoollee dura banama abdachiisin jechuudha. Kolkolow magani bayyi magan karraa ja'anii jechuudha. Biddeenuma ijoollee dura rabbiin nama hin abdachiisin jechuudha. Maaluma biddeenni ijoollee irraa eeggatanii miciyyoon tuni qaraatee ibiis faayidaa gootee mee ifillee haa dandeessu dura. Anaa waa takka hin godhin. Qaraateetuma nama harkattee bultii gaarii nama gaarii waliin jiraattee bakka nikaatti illee nagartu. Bakkuma nikaattuu nagartu. Alaa dhufe jennaan warri gororri afaanii bu'e jechuudha. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Subhaanallah. Zamana akkanaa jirra jechuudha. Zamana akkana alaa dhufe jennaan khalaas. Jinniin yoo gootoo uffatee surree kaateellee dhufe khalaas bara. Ee rabbii godhe bari ilmoon keessaa baate ilmaan jaamoo torba alaa qabdi bara. Ala kennatan bar ee rabbii godhe firee bar akkam godhan dulloota hunda akkana gororri keessa afaan yaa manguddoo dhiiraa hunda alaa dhufe jennaan innaa lillah gurbaan kun gurbaa naamusaan isiillee gartee waliin jiraatee aakhiraa irratti isii gargaaru moo maali addaan hin godhatanii jechuudha kunilleen amaanaa balleessuudha. Kunilleen amaanaa balleessuudha jechuudha. Rabbii waan rasuulli rabbii waan jedhu idhaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuu jaamu akkam nama diinsaa irraa jaalattan nama gartee diinsaa amaanaa isaa haalaa amala qabu hin dhoorkatinaa kannaa yaa abbootii ijoolleedhaa jeeti rasuulli rabbi amattuun takkaa fi 400 dura dabarsee jechuudha. Arraan sana akkasiini. Warri biyyaatis taaksii ni qaba. Mana bareeda L-shape, viilla, mana isaa seentu hin baatu bar. Wanni isiin barbaaddus kana kun. Mana isaa seentu hin baatu qabri rabbi sii godha achi. Qabri sii godha jechuudha achi. Hiraariin sijjeessa gurbaan kun jechuudha. Hiraariin sijjeessa jechuudha. إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه جاء Nama diiniif kanna. Nama haala amala toluuf kanna. In yakuunuu fuqaraa yoo gartee isaan lachuu kun miskiina ta'an yughnihum Allahu min fadli baankiin maallaqaa rabbi harka jira rabbiin itti cabsaa jechuudha. Akkana jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala. الرزق بيد الله ومن يتق الله يجعل له مخرجا نما ربي صداد ربي فرماد بداف ويرزقه من حيث لا يحتسب Karaa inni quba hin qabneen Rabbiin duniyaa ari'eetti fidaa jechuudha. Har'a kun cufti miizaanni garagalee jira jechuudha. Dhalaan mataan sii takka takka ta Rabbiin rahmata godheef malee iimaanan filattu dhalaan. Har'aan tana dhalaan Islaamaa iimaanan filattu nama iimaanaan filattu jechuudha. Nama New York jiru, Washington, Minnesota fi Canada, Australia kana filatti jechuudha. Odoo dullacha amas 90 waan taane jechuudha. Kana wanni isaanii kana jechuudha. Ta'ullee hin qabu kuni obboleetti Islaamaa. Nama iimaana qabu, nama ibidda sitti hin shinne, wal ambariirsanii galgaluu najjee seenarraa qaba jechuun maal faayidaa si godha jechuudha. Uu jechuudha halkanuu jechuudha. Kana wanni hin qabne. Duuba amaanaa dubbachuu jirraa ijoolleen guddisaan ijoolleetillee amaanaadha jennee. Awraa nama islaamaa hamtuu nama islaamaa dhoysuudha. Yoo waan namarratti agarte kaatee baatee namaa odeesse jechuudha. Hamtuu nama islaamaa dirree baaste. Rabbiin guyyaa aduu si afuu jira jechuudha. Aduu si afa akka gartee isii kana isii tana saaxil baasetti rabbiin subhaana wa ta'aalaa saaxil si baasaa jechuudha. Odoo deeraa keessallee jiraatte Rabbiin amrii kee nama hunda agarsiisaa jechuudha. Hamtuu nama Islaamaa tattariyaa intala Islaamaa. Hamtuu nama Islaamaa, badii nama Islaamaa liqimsi. Islaamni wal hin qaanyeessu. Islaamni fadiihaa wal hin godhu. Islaamni aduu wal hin afu. Islaamni wal hin qaanyeessu yaa obboleettii Islaamaa. Hamtuu nama Islaamaatti agartee dhoysi. Yoo haajaan itti si geessite malee. Fakkeenyaaf intala takkaan mana namaa dalaga. Haala isii irraa si gaafatan. Intalti tun harki isii naamusa hin qabdu. Achiis waa buutee ari'amte. Gamanaayis waa buutee ari'amte. Gamasiis waa buutee ganda kaaniis ganda kaaniis wauma buutee ari'amte. Yoo si gaafatan haala miciyyoo tanaa ni beeytaa miciyyoo tana daleessifachuuf deemna akkamii yoo jedhanii si gaafatan yoo lakkiin hin beeka gaariidha hamtuu si jin dhoysattee akka harree mutan dubbadhatti kaatee miciyyoo tana mana kana mana ummata kanaa leeyxee ummata kana gartee horii isaanii akka hatamu goote amaanaa balleesse jechuudha. Hogguu kana maal godhuu qabdanii? Hamtuu isiin qabdu san ani haala isiirraa akkaan dhagayetti bakka akkanaatiis waan akkanaatiin ari'amte mana akkana akkanaarraayis waan akkanaan ari'amte haalli isii akkana jettee yoomte homaan qabu jechuudha. Kuni haajaatti si geesse jechuudha. Awraa nama Islaamaa sattaruun jira obboleeyyan kiyya. Hamtuu nama Islaamaa, badii nama Islaamaa sattaruu qabdaa. Islaamni aduu wal hin afu. Islaamni wal hin qaanyeessu. Islaamni saaxil wal hin baasu. Islaamni wal sattara. Islaamni baala walirra cabsa. Wal gargaara. Khayrii irra wal gargaara. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان جا ربين. Khayrii irra wal gargaara. Sodaa Rabbii irra wal gargaara. Iimaana irra wal gargaara. Qur'aana Rabbii irra wal gargaara. Hamtuu fi xalaatummaa irratti wal hin gargaarina jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Intalti Islaamaa hijaabuhaa. Hijaabni isii amaana. Hijaabni isii amaana. Isiin haraam irraa tiifamuun amaana. وعصمتها qaanyiinsi وبعدها عن الرجال isiin dhiirarraa fagaattee jiraachuun amaana. Dhiiran laaqamtee taa'uun amaanaa diiguudha. Amaanaa balleessu. Dhiira harka fuudhuun amaanaa balleessu. Dhiira hojii qofluun amaanaa balleessu. Dhiira hojii haasa'uu guddisuun amaanaa balleessuudha jechuudha. Amaanaa jaarsaa balleessu. Amaanaa abbaa balleessu. Amaanaa obboleessaa balleessu. Amaanaa faamilii guutuu balleessuudha jechuudha. أمانة وكذا قرروها في البيت. Mana keessa taa'uun dhalaan amaana. وقرن في بيوتكن قلو قلو غند كيسن جين ربي وقرن تتا في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Akka warri wallaala amma garii dhalaa agartaa jechuudha. Yaa hukkuu isiin mana olmaa deemuuf deemtu. Daawitii kana dura gushamtan garagaltee jechuudha. Gushamtan garagalte. Ammaas garii agarta garii dhalaadhaa warra dirii uffatee diriya kana ol qabdee bobaa jala deemti maaliif dalagaan akkanaa? Moona garreen teesse. Laa silaa hijaaba uffatte akkana taatu beekee diriyaa kana uffatte diriini kun dheeraadha. Diriya kana ol saayikeeti bobaa jala qabattee deemti googaraan sii ni mul'ata jechuudha. Miilli sii kunoo ka'innaadha. Dhalaa garii iggoo agartu ni ajaa'ibsa dalagaa irraa. Maal agarta jennaani intaltummaan jaarsa hin qabne intaltummaan dubraa hogguu silaa agartee kaatee baatee manarraa ba'uuf deemtu akkatti isiin if tottolchitu jechuudha. Intalti tun edanuma nama aruuza naqan malee namni waan biraa jiru hin jiru jechuudha. Hin agartu nama biraa waan biraa jiru. Akkana tottolfachuun eessaa dhufe? Eessaa dhufe? Yoo jaarsaaf tolfatte gariinis daran kasilaa haqni eenyu qaba haqa jaarsaa qaba. Amma gaa mana banachuu deemti mana aruuzaa. Yaa if bareechuu fi haa if bareechitu xuriin deemu waan jennu nuti if bareechisan humaatii haa taatu laakiin maa jaarsaa akkasitti hin bareedin. Laal amaanaa balleessuu kee laal. Hogguu jaarsa bira dhufte jaarsa cinaa rafuuf deemtu waan isiin fakkaattu janjeeyti. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Miilli qooshaa googaraa shunkurta shunkurteetti aara aareetti maal kullu haadha. Kana jechuudha. Hogguu mana aruusaa immoo qab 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 akkamisa? Nuufuu hin galle bar dubbiin tun. Laal ni qabdanii qofoltan barra. Kana jechuudha. Yaa gartee huccuun as keessa jirtu huccuun bishaan hin xuune hin jiraanne ergisaa ganda dheetii jechuudha. Ergisaa yaa kopheellee ergisa. Daabilleen ergisa. Maa jaarsaaf akkana hin bareenne jenna bara. Hogguu jaarsa bira dhuftu maaliif kana taatee jechuudha. Khiyaana. Khiyaanaadha jechuudha. Al-amwaal al-caamma wal-khaassa horii walii galaatii fi horiin dhuunfatti kannan hundilleen amaanaadha jechuudha. Amaanaan waa kana qofaami obboleeyyan kiyya. Amaanaan hedduudha. Falaa khayra fii ummatin saadathaa al-khiyaana hawaasa amaanaan eeyna keessa khayriin hin jirtuu jaan hawaasa diigamaa hawaasni amaanaa namaa nyaatu ummanni amaanaa namaa nyaatu ummata Rabbii fi ilma namaa biratti illee diigamaadha jechuudha. Ummata gartee wastashraa fiiha al-fasaad wal-ghadru ummata badiin keessatti wal horee badiin keessa guddate. Horii namaa taphatu akkas ta'a namni yoo amaanaa dhabe jechuudha. Yoo amaanaa dhabe akkas ta'a. Fajadiirun binaa nurratti haqa yaa ilmaan islaamaa amaanaa eeguun nurratti haqa jechuudha. An nar'a al-amaana wa an naquumi bihaa haqqa al-qiyaam dhugaadhaan amaanaa namaatiin dhaabbachuu qabna. Amaanaa maallaqaa, amaanaadhaa gartee amaanaa meeshaa, amaanaa dahabaa, amaanaa jaarsaa, amaanaa Rabbii, amaanaa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wasalaam, amaanaa ilmaanii kana hundarraa gaafatamna guyyaa qiyaamaadhaa jechuudha. Ergamaan Rabbii maal jedha? Ilmi namaa miilli isaa fuula Rabbii duraa hin sosso'u jaan hamma waa afur gaafatamutti jechuudha. Ani ilmii beekumsa irraa si gaafata, shabaabummaa kee irraa si gaafata, dardarummaa kee, dubrummaa kee, dalagaa horii kee irraa si gaafata, eeysaa dalaydee waliin dhabdee, eeysa baastee irraa Rabbiin si gaafata jechuudha. Agarsiisa irra baatte moo, kaasta muuziiqaatiin bitte moo, kaasta viidiyoo haraamiin bitte moo, televizyiina haraam itti ilaaluun bitte moo, maaliin bittee shilingi shilingii Rabbiin si haasabaa jechuudha. Hisaaba si godha. Niira lama lamaan Rabbiin hisaaba si godha jechuudha. Amaanaan guddoo. Akkasumatti amaanaan tiisuun nurra jira obboleeyyan kiyya. Waan jee jaan Aliyyiin adaa'ul amaana amaanaa namaa galchuun miftaahu rizqii. Miftaa qulfiin rizqiidha. Furaan rizqiidha maal jennaan amaanaa namaa galchuudha jechuudha. Amaanaa namaa galchuudha jaan. Amaanaa namaa galchuu. Waan ergamaan Rabbii jee idaa duyya'ati al-amaana yoo amaanaa ilmi namaatti taphatee balleessee nyaate fantaziri saa'a jeen laal. Sahaabaa tokko Rasuulli waan jeen zamana amaanaan badde qiyaamaa eegi jeen qiyaamaa dhihaate. Idaa duyya'ati al-amaana idaa duyya'ati al-amaana yoo amaanaan badde fantaziri saa'a qiyaamaan taate qiyaamaa eeggadhu jeen laal. Qiyaamaa eeggadhu. Arraan tana duuba eenyuun mee amaanaa namaa jabeessa? Amaanaa ollaa ta jabeessu mee eenyufaadha? Nurraa eenyufaadha amaanaa ollaa jabeessa? Nurraa amaanaa maallaqaa eenyu jabeessa? Amaanaa dahabaa, amaanaa uffataa, amaanaa jaarsaa, amaanaa Rabbii, amaanaa Rasuulaa, amaanaa ollaa eenyu jabeessu jira jechuudha. Itti taphachu jirra jechuudha. Itti taphachu jirra jechuudha. Amaanaan jabeessuun nurratti haa jiraatu. Warra amaanaa jabeessullee Rabbi nu haa godhu. Warra amaanaa jabeessu Rabbi nu haa godhu. Rasuulli Rabbii waan jedhu kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an raa'iyati. Namu waan tiisitan, namu wahuma tiisitan, waan tiisitan irraa ni gaafatamtanii jee Rasuulli Rabbii alayhi salatu wasalaam. Muusaa alayhi salaam dubartii lama ka gartee bishaan obaaseef horii isaanii re'eetiitiif maal jaan abbaa isaanii bira galanii yaa abati istaajirhu inna khayra man istaajarta alqawiyyu alamiin gurbaa jabaa amanamaa tokko agarre gurbaa kana galeessifadhu jaaniin laata. Amaanaan isaa maali jennaani hogguu isaan gartee inna abi yadcuuka abbaan kiyya si yaama inna abi yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana waan galata gartee bishaan nu obaafte kana rabbi abbaan kiyya sii galchuuf deemaa kootu jennaani isiin dura deemte jedhan hogguu kana gartee qilleensi Qaama isii irraa xiqqo akkanatti taa'inaani koon na duuba deebi'iiti na duuba deebi'iiti karaa mana keessanii na qajeelchi jennaan qaama dhalaa laaluu jibbuudhaaf jechuudha. Qaama dhalaa irraa fagaachuudhaaf akkas je'eenii ja'an. Ammallee Yuusuf alayhi salaam Yuusufoo Falammaa kallamahu qaala innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin ati arraan tana nu biratti amanamaadha. Waziira gartee qonnaa si goona takka waziira maal si goona jeen. Namni amaanaa yoo qabaate ilmi namaa hundi ni jaalataa jechuudha. Namni amaanaa dhabnaan hasaare. Nama biratti illee jibbamaadha. Rabbi biratti illee jibbamaadha. Hasaaraa gurguddaa irraa jechuudha. Namni nama amaanaa hin feene, nama amaanaa hin qabne hin fedhan. Khaa'ina jedhanii dhiiraa dhalaa isaanii illee fedhanii jechuudha. Khaa'ina jedhamaa jechuudha. Namni amaanaa qabaachuu qaba. Amaanaan guddoon akka reefu dubbanne salaanni amaana, zakaan amaana, hajjiin amaana, soomanni amaana. Kun cufti amaanaa jechuudha. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah amaana. Nama kana jabeesseetu amaanaa taanillee jabeessuu danda'a jechuudha. Nama amaanaa jabeeffatullee Rabbi nu haa godhu. Insha Allah gaa waan nu hafe kana keessatti wanni goonu.